kafuun akkam jirtu hordoftootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa keenyaa odeeffannoo hawaa carraa qabadheensiniif dhiyeessa annaata mangistuuti hanga turte keenya xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa hawaa hundeeffama waggaa 15ffaasaa irratti damee 16ffaasaa caamsoo 27 bara 2014 naannoo Sidaamaa magaalaa Hawaasaatti bakka itti aanaan koomishinarii waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa obbo Abdii Mohammed itti gaafatamaa ejensii babal'insa waldaa hojii gamtaa mootummaa naannoo Sidaamaa kabajamoo obbo Taamiraat Hariisoo hundeessaa fi hojii gaggeessaa olaanaa waldaa hojii gamtaa hawaa obbo Zarihuun Shallamee hoogganaa yuunivarsiitii Hawaasaa obbo Ayyalaa Daantoo walitti qabaa koree waldaa hojii gamtaa hawaa obbo Masfin Gabrasillaasee hoggantoota mootummaa olaanoo fi bakka miseensonni waldaa hojii gamtaa hawaa jiranitti haala ho'aatiin banameera. Sirna baniinsa damee hawaasaa irratti itti aanaan koomishinaraa koomishinii waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa kabajamoo obbo Abdii Mohammed hawaa cimala hundeeffama waggaa 15ffaasaa irratti kaayyoo isaa galmaan ga'a. Waldaa hojii gamtaa miseensotaa fi maatii isaanii kan jijjiire ta'uusaa ergaa isaan irratti dabarsanii jiru. Hordofnee adeemin. Bara 2030 akka addunyaatti waldaa hojii gamtaa sadarkaa isaa eeggate ta'ee argamu jennee yommuu mul'ata kaawwannu imalli waldaa hojii gamtaa Awwaaj waggoottan 15 waldaa hojii gamtaa bu'aa quubsaa argamsiisee fi waldaalee hojii gamtaa birootiif barumsa kennu ta'uuf ga'eera. Miseensonni hedduun qarshii isaanii qusachuu fi liqeeffachuudhaan jireenya isaanii fooyyeffachuu danda'aniiru. Hundeessaa fi hojii gaggeessaa olaanaa waldaa hojii gamtaa Awwaaj kan ta'an obbo Zarihuun Shallamee Awwaaj tajaajila isaa babal'isuudhaan uummattoota hundaaf gahuudhaaf waldaa hojjechaa jiru ta'uusaa ibsaniiru. Hordofnee adeemin. Hunduma dursee hojiilee hojjechaa jirru ilaaluudhaan, xiinxaluudhaan, sakatta'uudhaan akkasumas deeggarsa kennuudhaan darbees tajaajila kennaa jirru fi mul'ata keenya hubachuudhaan naannolee Itoophiyaa hunda keessatti waajjira bannee uummattoota naannichaatiif tajaajila akka kenninu kan nuuf eeyyame. Komishinii waldaa hojii gamtaa federaalaatiif galata kiyyeessa guddaa dhiyeessuun barbaada. Itti aansuudhaanis magaalaa kanatti damee banuu barbaanneerra jennee yommuu gaafannu kabajaa fi jaalalaan nu simatanii qooddattoota kaayyoo keenya ta'uudhaaf kan eeyyamaniif hoggantoota waajjira babal'insa waldaa hojii gamtaa naannoo Sidaamaatiif akkasumas bulchiinsa magaalaatiif galata keenya guddaa dhiyeessuun barbaada. Deebisees jiraattonni magaalichaa akkaataa ittiin hojii uuman haalawwan mijataa uumuudhaaf akkasumas naannichatti aadaa qusannaa caalatti barsiisuuf waldaalee hojii gamtaa naannichaatti argaman waliin wal gargaaranii naannichatti waajjira banuudhaan hojjettoota hunda asuma magaalicharraa qacarree uummattootuma kanarraa qusannoo walitti qabuudhaan deebisnee immoo uummatuma kanaaf liqii kennina. Magaalaa Hawaasaa keessatti damee jalqabaa banuu keenya kaayyoo isaa erga milkaa'ee gara fuulduraatti immoo dameewwan hedduu akka dhalu abdii godhachuudhaan hundi keessan baga guyyaa kanaan isin ga'in jedha. Oduu walqabateenis hoogganaan waldaa hojii gamtaa naannoo Sidaamaa kabajamoo obbo Taamiraat Hariisoo sochii waldaalee hojii gamtaa jijjiirama jireenya namoota baay'ee akka argame ta'uu fi waldaan hojii gamtaa Awwaajis damee hawaasaa irratti baneen jijjiirama jireenya bal'aaf ni fida jedhaniiru akka itti aanutti dhiyaate. Of gargaaruu kan jedhamu beekumsa walitti qabuudhaan, humna walitti qabuudhaan, tokkummaa yaadaa uumuudhaan carraaqqii waliinii kan ittiin uumanidha. Gama kanaan biyya keenyatti sochii waldaa hojii gamtaa erga eegalamee waggoonni hedduun lakkaa'amaniiru. Bu'aaleen hedduunis argamanii jiru. Waldaan hojii gamtaa Awwaajis waldaa adeemsa kana keessatti uumame akkasumas namoota hedduuf furmaata kan argamsiise ta'uusaa agarree jirra. Egaa waldooleen hojii gamtaa akka babal'atanii fi akka jabaataniif rakkinootni keenya furmaata fiduu akka danda'aniif sadarkaa yaadaatiin kan odeessinu irra darbee waldaan hojii gamtaa Awwaaj qabatamaadhaan nutti agarsiisee jira. Dura ta'an waldaa hojii gamtaa Awwaaj obbo Masfin Gabrasillaasee waldaalee hojii gamtaa biroo magaalaa Hawaasaa keessa jira waliin waliigalteedhaan tokko ta'uun hojjennee jireenya uummattootaa jijjiiruun kaayyoo keenyasa guddaadha jechuun ibsan. Cooperation among cooperatives. Naannoo Hawaasaa akkasumas naannolee biroo kan jiran akka hubatan kanan barbaadu nuti wal dorgommiidhaaf osoo hin taane kan gara kana dhufneef tajaajila kennuufi. Tajaajila kana yommuu kenninu waldoolee hojii gamtaa jiran kan biroo waliin waliigalteedhaan yeroo hojjennu wanti isaan nurraa baratan jiraata. Akkasumas immoo nuyis wanti isaan irraa barannu ni jira jenneeti. Xumura irratti uummattootaaf tajaajila fooyya'insa qabu kennina waan ta'eef gidduu keenyaa
waligalanii hojjechuu malee wal dorgommiin hin jiraatu. Yeroo gara hawaasaa dhufnus waldooleen hojii gamtaan hedduu hin jiru. Waldoolee kanneen wajjinis akkam goonee wajjin hojjenna, akkam gooneet seektaricha guddifna, gama kamiiniyyuu wanti barbaannu jiraate hooggantoota bulchiinsa magaalaa birattis yommuu dhiyaannu waldoolee jiran kana waliin ta'uudhaan mari'annee tokko yoo taanedha. Xumura irrattis sirna baniinsa damee hawaasaa irratti ji'oottan sadan darban keessatti miseensota 103 ol kan horate yommuu ta'u, yaadni miseensota irraa ka'e akkatti aanutti dhiyaata hordofnee adeemna. Dargaggoota hedduu kakaasuudhaan hojjechuudhaan leenjii irrattis ta'ee hojii galaagalaa irratti nutillee ofii keenyaaf waldaa hojii gamtaa marradaadaat lasikkeet jedhamu qabna. Waggaa tokko keessatti yeroo gabaabaatti miseensota 15 hanga 20 ta'anii eegallee amma garuu miseensota 400 qabna. Kaapitaala 2,000,000 ol ta'us ni qabna. Waldaan mul'ata akkasii qabu jiraatee yaada ana bira qofa jiru natti fakkaatu yommuu gabaasa amma dhiyaate dhaga'u baay'een gammade. Keessa keenya dandeettii fi fedhiin hojii akka jiruu fi uummattoota yoo hirmaachifne immoo bu'aa baay'ee buusuu dandeenya. Akka Afrikaatti hojii guddaa hojjechaa jirtu. Wantoota kana magaalaa hawaasaa keessatti babal'ifnee hojjechuu akka dandeenyu ibsuudhaan barbaada. Isin jaallanna. Yeroo hojii gaarii isiniif haa ta'u. Hojjettoota awwaacaas jiran akka miseensaatti baay'een jajjabeessaa ture. Humni keessa keenya deemu jira. Egaa carraa akkana jiru yoo arganne bakka guddaa akka geenyu abdiin qaba. Kabajamtoota hordoftootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa Awwaacaa, odeeffannoo yeroo yeroo miidiyaalee hawaasummaa irratti isin biraan geenyu akka hordoftanii fi yaada keessan akka nuuf kennitan kabajaan isin gaafanna.